kumasa. Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Maatiiwwan waaqayyo kan taatan hundumaafuu akkam sa'aatii kana keessan akkam turtan ameen. Waaqayyo keenya akkan galatoomee fi kan eebbifamee nuuf haa ta'u. Faarfannaa tokko faarfachuudhaan maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutti amannee hundi keenya maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yaa faarfannu. Algoricha denya amilen ke merge atma dabo konna desena barase kanafu magari umama oltade ye nishingunne abede wa kumasa ishingunne abede wa kumasa ye ishingunne abede wa kumasa ishingunne abede wa kumasa karashe tubamdo karabarge iske lugabanan ubon finnike tasasiramanne undumargera nadabiya yoko adwata jikera eye shingune abede wa kumasa shingune abede wa kumasa eye nishingune abede wa kumasa shingune abede wa kumasa eye nishingune abede wa kumasa shingune abede wa kumasa Maryam nichate umama undara Maryam nichate umama undara shingune abede wa kumasa shingune abede wa kumasa ye nishingune abede wa kumasa shingune abede wa kumasa Maryam tabe inkulo fitrat Maryam tabe inkulo fitrat ya waya esat malakut ya waya esat malakut Eshi maatiiwwan waaqayyoo hundi keessaniyyuu warroonni nu daawwachaa jirtu jechuudha. Warroota YouTube keenya chaanalii keenya hin beekneef share gochuu keessan hin dagatiin isin jenna. Akkasumas immoo nu jajjabeessuuf like nuuf godhaa, subscribe nuuf godhaa isin jenna. Hundi keessaniyyuu jechuudha. Egaa sagantaa adda addaa qophii garagaraa olittiin YouTube keenya irratti isiniif dhiyeessina. Hundi keessaniyyuu immoo hordoftoota keenya akka nuuf baay'atuuf warroota hin beekne yookiin warroota miseensa hin taaneef share nuuf godhaa isin jenna. Faarfannaa obboleessi keenya kallattumaan itti nuuf fufa. Kallattumaan karaa obboleessa keenya Efreemitti. Sigala te panna, sigala te panna, sigala te panna.
tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda nigala tefana nigala tefana nigala tefana nigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda Arkistano bate gage durute imsake no site kinake bodara mano mazigona arka kenya ulkasne sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda namni zona tipe abdin kabro jele fere zona tipe yuma ko dale eni nagar gara gupta yom nadise kufenya ko dale kabe o lakase sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda gorami yoda yawang sagalik chere jamishane enu muje chike kala beda masa sirriya jajake waraba meno anani makake sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda samera gadwe formara me fate bale sake male fano fane fame nunade gake unke nupaisa jalalle no kabro baye denkesesa sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda sigala tefana sigala tefana sigala tefana sigala tefana wakayo kenya kena sabayeda wakayo kenya kena sabayeda ga maatiiwwan ortodoksii tawaahidoo hundumtuu warroonni chaanaalii keenya jala jirtan sheer laayik nuuf godhaa jajjabeessa isiniin jedha yuutuubii keenya immoo nu faana dhaabbadhaa jajjabeessa nuti immoo sagantaawwan hedduu qabannee gara keessanii dhufna isin gaafa nu jajjabeessitan immoo nuni faarfannaanis ta'u barumsanis ta'u wanna gargaraatiin waan mafasaawii ta'een isin bira ni dhaabbanna isin immoo nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa obboleessi keenya akkuma nuuf dubbatetti jechuudha dhuguma dhugaa dubbachuuf yuutuubiin keenya yeroo jalqabaa yookiin yeroo dhiyootti banameera. Kanaan booda garuu sagantaa garagaraa qophii garagaraa qopheessuuf qophaa'aa jirra. Isin hundi keessaniyyuu garuu deeggarsa keessan nu barbaachisa waan ta'eef hundi keessaniyyuu warroonni nu ilaalaa jirtan warroota hin beekneef yookiin warroota miseensa keenya hin taaneef sheer godhaatii biraan nuuf ga'a. Akkasumas immoo laayik godhaa. Hin dagatina isin jenna namoota bira gahuuf immoo sheer gochuu keessan hin dagatina sabskiraayib godhaa. Maqaa waaqayyootti isin gaafannaa ijoollee tawaahidoo wal guddisna hundi keessaniyyuu walaa guddisnu isin jenna. وسبحان الله እግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ይቆየን አሜን።